Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota koo, jirra jirtuu? Nagaa keessanii? Fayyumaa? Alhamdulillah, nagaa fayyaa kootii. Isinillee bakka jirtanutti Rabbiin nagaa fayyaa isin haa taasisu. Hadhasii akkuma argitanii carqee Arabiyaa majlisii isinii qabadhee dhufeen jira. Namoonni barbaaddanii carqii kana bitachuu dandeessu, inshaallah. Carqiin egaa badee ture isiniin jedheen ture. Kana bakkuma wayitiin argadhe bifa kana. Innaa wallaahi magaalaa Jimmaa keessa mana carqii guutuu hin jiru jechuudha, carqii Arabiyaa majlisii. Innaa kun egaa abbaan carraasii kana qabadhaan isiniin jedha. Hangi muraasni wahii jijjiraa, inshaallah tartiiba isaatiin viidiyoo isaa kan inni isiniif gadhiisu ta'a. Namoonni irra hedduun keessan isa dheengadda diimaa wayaan gadhiise sana irra hedduun keessan gaafataa jirtu. Sun gurgurameera, obboleettiin keenya tokko birrii isaa kaffalattee jirti jechuudha. Kanaaf inshaallah isiniif aniin gagadhiisa waan jiru. Isin asirraa yoo barbaaddanii screenshot godhaatii carqii kanaan barbaanna jedha. Haala kanaanii argachuu dandeessu. Kuni firaashii afurii fi makaddaa yookiin tiraasii 12, sufraa fi qircaatii sana waliin.